waa'ee tibba kana deemaa jiru barreeffama naan booratti dhiyeesse wajjiniin ol qabate anis dhiifama Oromoo guutu gaafadhee dhiifama kan naagootan san yaadicha kamittiin akka ka'ee fi qabiyyeen isaa maal akka ta'e namnis itti daddabalee soba hunda itti dabalee waan hin jennes jedheera jedhee amma sabummaaf Oromummaa narraa mulquutti duulli narratti deemaa jiru waan jiruuf isa isin ibsuun baay'ee gaariidha. Dhiifama naagootaniif baay'een isin galateeffadha. Anis waan hin keessan ta'eef waan hin duudha Oromummaa keessatti guddaddeef waa hundaa olitti immoo Oromoo waan hin sodaadduufiin yeroo 3-4 gadi ba'ee dhiifama isin gaafadhee isinis waan dhiifama naagootaniif galatoomaa ulfaadha isiniin jechuu barbaada. Waltajjii ambootti gaggeeffame sanarratti hariiroo obbolummaa saba Amaaraaf saba Oromoo cimsuuf waltajjii qophaa'e sanarratti waraqaa ka'umsaa mariidhaaf ta'u akkan qopheessu affeerameen waraqaa sana dhiyeesse. Waraqaa sana keessatti dhimmoonni hariiroo obbolummaa uummata lamaa miidhuu danda'an maa'inni kan jedhu akka fakkeenyaatti yaadota garaagaraa kaaseen fakkeenya sana keessaa wanti hanqeeqe wareegama Oromoon kaffalee miti. Wareegama Oromoon gootummaadhaan calanqoo irratti kaffalee miti. Wareegama Oromoon gootummaadhaan anoola irratti kaffalee miti kan hin qeeqe. Qeequus hin danda'u. Kanammoo sirnaan hin beeka. Gootummaa Oromoon ittiin jiraata. Gootummaa Oromoon ittiin wareegamee irra Oromummaattiin asiin nu ga'e nan beeka. Wareegama sanaafis ulfinaaf kabaja guddaan qaba. Kan hin jedhee namichi Tasfaayee Gabra'aab jedhamu kitaaba Burqaa Zimmitaa jedhu barreessu keessatti barreeffama isaa sana keessatti akkaataan inni itti seenessuu dhiyeesse lolli duraan ture sun gita bittaa fi uummata Oromoo gidduutti kan gaggeeffame utuu hin taane akka uummataaf uummata gidduutti gaggeeffame walitti bu'iinsa uummataa fakkeesseetu dhiyeesse. Gara fuulduraatti seenaawwan barreeffaman uummanni Oromoos ta'e uummanni kan biraa fincila gabrummaa didee yeroo falmatuu fi wareegamanni kaffalu sun sirnaan kaa'amuu danda'utti irra jiraata. Walitti bu'iinsa uummataaf uummataa otoo hin taane walitti bu'iinsa uummataa fi walitti bu'iinsa humna gita bittaati kan jedhu kanuman dubbadha. Waa'ee siidaanoolee hin kaafne, waa'ee siidaa wareegamtoota hin kaafne, seenaamtii matsaaficha keessatti barreeffame immoo hundumtuu sobaan jenna. Fiixee ishee kana duwwaan keessaa fuudhee wantoota akkasii sirraa'u qabu. Maaliif kan kaleessaa keessa qofa hin jiraannu waan ta'eef fuuldurattis deemuudhaaf obbolummaan hariiroon uummataa wajjinis barbaachisaa waan ta'eef waliin jiraachuu namaatiif akkaataa seenaan itti seeneffamuu fi namoonni dhuunfaa akkaataan faayidaa mataa isaaniitiif seenaa darbee fi madaa darbe ittiin dhiyeessan sun sirraa'u qaba kan jedhuun kaase. Kanarraa ka'aniitu duruu namni waan kakkajeelu qaba waan ta'eef addisuun akkas jedhee seenaa noolee xureessee wareegama Oromoo xureessee seenaa Oromoo nyaatedhanii duula bal'aatuun irratti gaggeeffame duula cimaatuun irratti gaggeeffame dhugaa dubbachuudhaaf seenaa Oromoo xureessuudhaaf miti kan hin jedhe qajeelummaadhaaf hariiroo obbolummaa uummataa cimsinee Oromoodhaaf waan gumaachinu gumaachinee Oromoon ammas maqaansaa akka saba buqqisutti Oromoon akkan waan nama jibbutu tuduudhaa hammachuu jaallachuu guddifachuu harma hoosisuu qabu maqaansaa xuriidhaan ka'uun irra hin jiraatu kan jedhurraa ka'een qajeelummaadhaan waan hariiroo uummata lamaanii cimsu kaasee malee Oromoo miidhuufis jedhee miti Oromoo cabsuufis jedhee miti eega kun immoo Oromoo muufachiise jedheen yeroo 3 miti yeroo 4 uummata Oromoo miidiyaatti ba'ee dhiifama gaafadheera Oromoonis dhiifama naa godheera badiin jedhame kun kanuma waan biraa miti. Kanaaf ammas irra deebi'ee wanti kun sadarkaa kanatti fakkeenya akkasii fudhachuun kooyyuu fakkeenya waan seensitiif ta'e akkasii fudhachuun kooyyuu dogoggora ta'ee Oromoon irratti muufachiisa yoo ta'e Oromoo irratti muufachuutti hambaduu koo wayya waan ta'eef gadi ba'ee dhiifama gaafadheen jira. Dhiifama sana immoo sadarkaa warri sana duulanatti banan illee Oromoo keessatti na cabsuuf akkan haamilee hin qabaanneef akka laphee guutuudhaan Oromoodhaaf fuulduratti ba'ee hin dubbanneef akkas nu godhanii inumaayyuu immoo Oromummaa koo isin kabajuu koo isin jaallachuu koo akkan isin sodaa argisiisuudhaaf carraa naabane waan ta'eef kanas akka carraa guddaattiin itti gargaarama. Kan keessan ta'uu koo ta'uu keessaniif immoo ittiin boonaa nan gammada. Boris sababa kanaatiin cabeen waa'ee Oromoo dubbachuuf duubatti hin deebi'u nan hojjedhaa halkanii guyyaan ifaajaa waa'ee Oromoo nan dubbadhaa. Waa hunda waan danda'u nan godhaa isin boqochiisuuf akka qabsaa'aa tokkotti waan gumaachuu qabu gumaachuuf godhee hojjedhaa waan ta'eef gara fuulduraatti illee hundogoggore afootu naa jedhaa na of kolchaatti hiikaa nagaddiisa. Baay'een isin jaalladhaa baay'een isin kabajaa laphee guutuudhaan adda koo kennee saba koo tajaajilaan ture gara fuulduraattis humna koo dafqa koo lubbuu kootu nafiin an Oromoodhaaf kennuuf qophaa'aadhaa isiniif hojjechuun. Isiniin tajaajiluun isiniif lubbuu tokko qaban kennanii wareegamuu caalaa aan akka dhuunfaatti kabajan hin jiru ulfaadha. Aadaan hojii keenya jijjiiramuu qaba. Aadaan hojii keenyaan jijjiiramu taanaan
dadhabbii nama yoonaa godhame haasaa qofa ta'ee tafa. Sabboonummaan keenya oromummaan keenya ifuu kan qabu ammaan booda beekumsa horachuudhaan qabeenya horachuudhaan isaan ifuu qaba. Namni beekumsa hin qabne qabeenya hin qabne oromoo ta'uu hin qabu. Hojiin jaalattan ishii kana kana dasin hin jettu. Garuu dhugaa kiyya sinitti hima. Namni beekumsa hin qabne qabeenya beekumsa hin horanne qabeenya hin horanne sabboonummaa oromummaa qaba jedhee jiraachuu hin qabu. Sabboonummaan keenya ifuu kan qabu beekumsa caalmaa horachuudhaan caalmaatti kompitaanti ta'uudhaan qabeenya horachuudhaan caalmaatti kompitaanti ta'uudhaan ifuu qaba. Lafa qabna iddoo istiraateejik ta'e jira. Aangoon harka jira. Ammaan booda qabeenya mana manatti fiduun hin danda'amu. Qabeenya hojjechuudhaan uumuu biyyi kun keessa qabeenya hin jiru. Waa hunduu jiraa garuu hin jiru. Wanti jiru sun jiraachuutti kan jijjiiramu nu harka galuutti kan jijjiiramu halkanii guyyaa yoo hojjenne qofadha. Isaaf immoo beekumsa barbaachisaa namni halkanii guyyaa beekumsaan of cimsuudhaaf hojjechuu danda'utu irra jiraata. Halkanii guyyaa qabeenya jirtu immoo itti fayyadamuudhaaf hojjechuu danda'utu irra jiraata. Warraaqsa dinagdee Oromoo yeroo jennu kaampaanii lamaa sadii qofa ijaaruudhaafi miti. Oromoon hojiitti galuu qaba. Maalif karoorfameera akka sila jedhetti hoggansi haaromsaa properly karoorse. Injifannoo siyaasaa booda maal hojjennaa karoorsee jira. Diinni keenya dirree waraanaa keenya amma ittaanee jiru dinagdeedha. Karra carraa kanaaf Oromoon of ijaaree wal ijaaree gurmaa'ee beekumsaan of cimsee itti galuu qaba. Qeesaarra haga hoornitti haga addunyaatti dinagdeetti galuu qaba. Dinagdeen garuu akkuma qabsoo siyaasaa sana dugda nama kutti. Duddi keenya citee hojii dinagdeetti galuu qaba. Ishiin kun hin dhagaamtu. Garuu numan dubbadha. Ammaan booda amma lubbuudhaan jirutti yoo jiraate dhimmi dubbadhu yoo jiraate isa kana. Dhimma baay'ee kiritikaalidha yaa Oromoo kun. Kanarratti hin hojjennu taanaan hiikoo dhabnee taafna. Irree labaanti taana biyya kana keessatti. Kanaaf hoggansi aanarra jiru, gandarra jiru, magaalarra jiru, naannoorra jiru, federaalarra jiru, hojii keenya kan madaallu namni agam dinagdeedhaan of aangomseedha. Goomattummaa keessaa bahuu qaba. Goomattuu hin taane. Waan qabnutti garuu qixaan fayyadamuu qabna halkanii guyyaa hojjenne. Hojiin kutaa saba biraatiif dhiisnu jiraachuu hin qabu. Sabni biraas hojjechuu qaba. Maaksimam garuu kompitaant taanee hojjechuu danda'u nurra jiraata. Maaksimam. Maaliif carraanii fi bokkaan biyya kanarratti roobuudhaaf deemaa jiru baay'ee guddaadha. Duumessi isaa baay'ee guddaadha. Duumessi dhufaa jiru baay'ee guddaadha. Duumessi kun innaa dorrobee garmalee dorrobeeraa hin roobaa. Gaafa roobu sana qophooftanii tuudha gaaffin. Oromoon qophaa'eeraadha. Moo bokkichi lolaa ta'ee darbee iddoo biraa misoomsa. Gaafa bokkichi roobe xiqqi qabannaa boo'icha jalqabna moo ijaaramnee namni jiru qonnaan bulaadhaa beekaadhaa haga wallaalaatti ijaaramee dinagdeedhaan of cimsuudhaaf hojjeta. Yoo ijaarramneen eegnu ta'e bokkaan kun nu bira darbu. Qe'ee keenyatti roobaa lolaasaa garuu iddoo biraatti dhaqee kuufamu. Namni hundi qe'ee isaatti akka kuufamu bokkicha akka qe'ee isaatti roobu boolla qofforuu qaba. Boolla qopheessuu qaba. Rooba waggaa 150tti roobuudhaaf dhufedha amma. Rooba kana cal jennee laaluun nurra hin jiraatu. Boolla qofforachuudha. Boollichi immoo beekumsa ijaarramuudha. Ijaaramnee beekumsa qabannee bokkaa dhufu kana ofiif oolfachuu danda'u nurra jiraata.